Bismillah, egaa viidiyoo keenya raamnee geessaniin booda kallattiimaan gara hojii keenyaa bahuun jechuudha. Maashaallah tabaarakalla. Namoonni uffata akkamii qabda jettanii na gaafattan viidiyoo kii keesseenaatiin achirraa iskiriinshatii go'aanatti erga kan hodhisiifamu firii saayizii taanaan isinii dalagsiisuu baay'inaan uffanni bira jiru hodhisiisaadha. Akkasumas kan akkasuma hodhamellee dhufu jira jechuudha. Salaamtanillee daganni assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakaatu jirra jirti hordoftoota siin bootu akkam jirtan fayyaa keessanii alaamanni isaanii keessan dalagaa fi akkam siin jecha egaa nabira bareedu alhamdulillah simbiras bareeda akka ta'e abdiin qaba. Uffanni salaatallee seenee jira. Ammaaf uffata kana tanaan dura isinii waraabee jira. Isa kana jechuudha. Amma bakka takkatti wanni hunduu dhumatee kosarratti yookaan sukaayillee ashagee fi ixaana mootu kiiloo lama naan jette garuu kiiloo lama namni ixaanni dura poostaa waan deemu seenetti kiiloo lama godhee fi ture garuu poostaa hin deemu jedhame kun akkanatti immoo ni kana ashagee fi jira kosarratti yookaan sukaayii kadhaadhaan bassan jechuudha. Akkasumatti akkuma inni jirutti keessallee hin guurre baay'ee wanni hin qabu kuni maashaallah bareeda. Poostaan deema hin deemu isa jechuudha shakkii keessa jira. Duraan ixaan illee deema ture deebi'anii didanii kun kiiloo lama baasee ture ammaan tana kana waraqatti ashaguudha deema. Lamaanuu ashagee ixaanni namni asii dhufu ni jira bira naaf fide waan naan jetteef kun nama shiitii 10 ol narraa bite ixaana kana ni eebbisa jedhee ture isiin gara Ameerikaati ta'ullee namni kamuu waluma qixaa kanaaf isa kana banee itti dabalaafi jechuudha boones yookaan immoo tiippii sinna jedhu akkana kiiloo lamaanitti makee yoo narraa fuudhu dana sitta furra kiiloo tokko keessatti adii kana makee asii ashaguufi adeema. Poostaan hin deemu waan jedhameefi eegas uffanni kun hunduu qophii ta'eeti jira jechuudha. Uffata kana immoo bakka takka kanatti hin ergamu. Amma maatii keessaa maqaa maatii sanniin natti himtee qabiluuti irratti barreesse malee kanama tokko uffata kana baa'atu naggaadeetti fakkaataa hin didanii birri manillee ta'u akkas jedhanii taan immoo gaafa ergee warri biyyoota guddatan irraa na barreessaa jirtan na dubbisaa jirtan mee uffanni kun achi ga'uuti eegas hin booda isinii erga jechuudha isinillee. Kanaaf kana irratti ilaalla jechuun uffata baay'ee hin ergine uffata 2-3 uffata aadaa fa'a uffata aadaallee warri na gaafataa jirtan saayizii keessan maxxanamtanii diizaayinii isa wajjin ergitan isinii dalagsiisa yookaan garuu hin ta'u kaa diizaayinii keessan beeku jechuun saayizii keessan beekuun dirqama. Leekii kiyyatoo isinii erge isinitti ta'uu danda'a isinitti bal'atuu danda'a isinitti dhiphatuu danda'a jechuudha. Egaa ixaanni jira na bira jira kun kana fakkaata ixaanni kun gosa hedduu walitti akkana godheetiin jiranii beektanii kiiloodhaan irraa fudhatuu dandeettanii gatii miduraatiin isinii kenna. Muraasni aga kiiloo 5 takka kiiloo 5 ni jira. Kun amma lama keessaa baase garuu lama ergine sagalee ammarratti hidhaa jira. Ixaana kana kiiloo 2 fuudhee deeme kiiloo tokko qofaan irraa fuute jechuudha. Namni isiin itti na ergite suni namni asii gara alaa deemu kun waan namarraan fuudhu baay'inaan ni beektanii warri beektan. Ixaana gosa hedduu as keessa jira maashaallah. Kan arfatu barattan ixaana gosa tokko arfatuun isinitti hin tolu. Yoo akkanatti gurdaa keessa jirate immoo fuutanii akka isinii tolutti bulleessanii itti fayyadamuu dandeettanii bullaa bichallee yoo ta'e immoo uumasaa ibidda keessa saawwata yoo fayyadamtan ol keessa gootanii fayyadamtanii. Kanaaf amma isa kana banee maal godhuudhaa deema tokkotti makee eegasii ashaguufi barbaada kiiloo lamaan kana keessaa tokko yoo na didde ka adiitti makeef kan itti kenna jechuudha. Wallahi garuu namni akkanatti ashaganii nama kennanii namni namarraa fuudhu hedduu nama aarsaan iddoo aare gara kiyya sagalee amma irrattidhaa jira. Meeshaa kana immoo ganama geessuuf deemee ture jechuudha. Akkuma argitan kana ixaana tana boonasii waan taateef kiiloo lamaan irratti dabalurra tokkumarratti dabalee kiiloo lamaan deema. Yoo lamaan irraa fuute silaa fuute yoo lamaan irraa fuudhe immoo adiitti makee kana ergaaf jedhee yaadee deemeeni giddii kadhaa meeqan wallahi laazim kadhaa meeqan itti kenne yoo iqaan guutee hafuullee danda'an jetteerti garuu wallahi hin beeku. Ixaana kiiloo tokko qofaan irraa fuute jechuudha. Garuu akkanatti ashagee jira kiiloo tokko kunu hatta onnumatti dabalatan adiimatti dabalatanaaf kiiloo tokko miti ixaana kana baa'atu naan jettee irraa fuudhuudhaan miizana irra yoo keettu kiiloo tokkoo fi nuus immoo ruubii dhufe hagattiin mana adiitti dabalataniif kiiloo kaasanii fakkaate hundumaafuu namoonni na gaafataa jirtan ixaana yoo nama qabaattan namni isin ergitan sun qophii ta'e kanarraa fuudhu jechuudha. Nama kadhaa meeqaani kanatti kenne kun tokko kana godhe tokko immoo kama durooliin bakkisan akkanatti ishigi waraqaa ishigeetti deebisee ashagaa. Sagalee ammarrattidha isiniin jedheetiin ture malee meeshaa ganama viidiyoo godhe garuu ammaan tana sagalee viidiyoo kana as keessatti hambisuurra gadhiisuuf jedheeti kana fakkaata. Kunoo kanatti egaa shageen booda kunoo kana bareechiseeti jira argitanii lamaan deemanii jira garuu tokkoon harkatti deebiste jechuudha.
haa ta'u ka adii of keessa qabu san itti kennee itti deebi'ee immoo honni illee itti kennee ture garuu deemtiin hin deemtuun hin beeku. Bosonni maali maqaan isaa kosarratti kana sukaayii kanallee yoo poostaan akki hin deemne namni amma deemaa jiru kun biraan haa ga'u jedhee uffata liisillee kana bakka takkatti rarreefii jira. Kosarratti kanallee shiikii takka itti kennee waliigalatti kiiloo takkaa fi walakkamoo akkas ta'e xaanaaf koyoonni nulitti jechuudha kan itti kenne kiiloo mallaa namni namarraa fuudhu sun fide galee wallaahi laazim hangaruu gara kiyyaanatti ulfaata sun namni akkasitti na gaafate hin danda'u diduu bakka giddiin tokko narraa fuute tokko kosarratti itti kenne ka adii qabu sana giddiin itti kenne kana deebise jechuudha. Kana itti kenne adii of keessaa qaba. Osoo kanumaayyuu geessitee fi maaliif namni tokko waan tokko niyyatee yoonni sun waafi nama qirnama jedha baay'ee qirnama jedha nama ajajate san isa anuyyuu baay'ee takka aare wallaahi baay'ee takka aare kiiloo lamaan deeme maal qaba lamaan osoo narraa fuute jedhee jechuudha. Meeshaan obboleetti achumatti raawwateeti jira. Itti aansuun kun uffata salaataa warri na gaafataa jirtan uffata salaataa firee godhanii galcheeti jira. Namoonni barbaadan dafaa osoo numatiin ordarii godhadha. Uffanni salaataa kun kamii warri jettan kashiita irraa dalagamu biyya keessa hunduu kanarraa dalagama jechuudha. Baratame kun qaata baratame warri waggaa isaanirraa fudhatanillee kun waggaan geettee walitti dachaanee jira rabbi waggaan nu ga'ee jechuudha. Inshaallah ammallee umrii nu adeeressu. Egaa viidiyoo tokkoon uffadhee shoortii irratti gadi isinii dhiisaa viidiyoo daqiiqaa takkaati irratti jechuudha. Kan akka waliigalatti halluu kanaan jira. Yoo barbaadan asirraa iskiriinshatii godhatanii gara keessaatiin dhufuu dandeettan. Gatiin isaa meeqa jechaa jirtan yoo ta'e gatiin isaa ammaaf qarshii 1,500 shiitii onni isaa dheerinni isaa onni tokko meetira 3 ruubiidha. 3 ruubii dheerinni maqlamaa kaawwatarraa ni qabaani beektanii isinoonni beektan jechuudha. Irraa ibsuu waan barbaadee fi gatiin isaa 1,500 yeroo ammaa kana viidiyoo ammaa kana keessatti ka of duratti ilaalla. Akkana isiniin jira viidiyoo guyyaa irraa gadhiise kana keessatti akkasii hundumaafuu hundi keessanuu warri barbaadan kunoo seerii qaba. Hunduu dabiliin hin jiru. Dabilii diimaa kana bicha diimaa fi halluu takka bicha dabilii jira kuwwan hunduu tokko. Kanaaf asirraa suuraa fudhadhaatiin kara keessaatiin dubbisaa hin jaarroossota kiyya osoo isin jalaan dhumatiin firee godhanii na daddaftanii abbaan barbaadan fudhachuu dandeettanii viidiyoo yommuu hundi keessanuu jechuudha. Laayikii, sheer, sabskiraayib gochuu hin dagatina. Egaa viidiyoo haga danda'utti akkaan gad isinii dhiisaa jira. Piliis hundi keessanuu laalaa warri sabskiraayibiin godhin sabskiraayibii godhaa warri mootu laaltanii tuma akkana bira dabartan laayikii tuqaa bira dabaraa wanti isinirraa hir'atu hin jiru isiniin jira obboleeyyan kiyya. Kunoo viidiyoon kiyya kaarraa kunoo kan malaaltan kana fakkaata. Tokkoon isaatiin yoo uffadha akkamitti akka bareedu immoo namni TikTok kiyya fooloo gootan silaahuu fooloo gootanii ni argitanii warri fooloo godhin fooloo godha laala. YouTube marratti illee viidiyoo gabaabaa san ammoo magaalaa isinii dhiisa kanatti aansee achirraa laaltanii iskiriinshatii gootanii fudhachuu dandeettan. Suuraa warri na gaafattan wanni ofirra qabee uffata garaagaraa gadhiisuuf suuraa of biraa waan hin qabneef silkiin ni guutti akka hubattan abdiin qabaa suuraan ja'ina viidiyoo keessa seenaa laala achirraa ka barbaadan footoo kaafadhaa iskiriinshatii bilbilli kamuun godha. Iskiriinshatii irraa bu'aatiin gara keessaatiin natti ergaan isin jaa. Egaa kanatti battaneetiin viidiyoo waraabeen gosa kun kanatti dachaasee kanatti kaayee jira. Asirraallee iskiriinshatii akkasiin godhataniif akkasinitti toluufi. Egaa viidiyoon kiyya kanumaan raawwateeti jira. Hordoftoota kiyya viidiyoo biraatiin angolitti deebinutti hundi keessanuu bakkuma jirtanitti fayyaa keessa naa tura. Hedduu isin jaaladha. Hedduu isin kabajaa guyyaa keerii keessa naa oolaa naaf bulaan isinin jaa. Piliis hundi keessanuu namni isin bira ga'e viidiyoon kun laayikii osoo hin tuqin bira hin dabarina. Yaa'u akkuma yaadachiisaa jira. Sabskiraayibii illee warri godhi sabskiraayibiin godha nagaa naa tura. Baay'ee.